Muhlikaat waa sadii wanni nama halaakaa ammoo fahawan muttabi fedhinnaa lubbuu jala deemu wa ijaabu lmar'i nafsahu ka lubbuu isaa ajaa'ib uffata uffatu if ajaa'ibaa uffata qiriyyaa kan nam tokko qabu jaa makiinaa yoo bitee uffata makiinaa sanii yoo uffatu makiinaa waan makiinaa qaalii taate tasanii hojii uffatu kopha gandii ana arkuu yoo paaraadoo bitee karaa lamaa kana rabbitti fedhe. Amma si galee achii fidee xiibi godhee karaa dhaabee nu cinqa. Amma si galti abbaa qabbanaayi bakkuma jirtu san taa'e yoo dhufte haajaa dhufte ilma keessa dubbiin keessa wanni namni makiinaa bitatuuf mana bareedaa wanni ijaaruuf koottaan alaalaadha. Nama agarsiifachuu luxury life wanni jiraatuuf xayyaara gizee seene business class jedhanii 100,000 wayiitti muratee namni dura gabba maallaqa isaati jedhee ni garsiifataa jechuudha. Idan tana cufa wa ijaabul mar'i binafsihi khatarun aziim. Khatara nama jaahila akka malee ashkarakkarti. Sigalee wa shuhhun mutaa' je hariisun ala duniyaa bololaa duniyaan bololchite. Ka duniyaan maraachite, ka duniyaan macheesite. Abbaa duniyaan si macheesine. Qabbanaawi suuta duniyaa dhiiftee deemtu ta qullaa dhuftee qullaa deemu teessu. Meenuma laali moo fakkari mee? Meenuma yaadi. Qullaa dhuftee gizee qullaa qabri deemtee ahaa sawanni turella ani haraamii wali qabee maaltu mudhii na kute jii itti yaadi boo waan ta'ini ifin alaafin haraamii walitti hin qabin. Sii dhufti halaalii wajji jiraadhu yookaan laaqana hiraata kee nyaadhu abbaa kiyya salfii duraa salaatuu sii zikrii kee godhi. Nagayaan gara qabrii keetii. Dubbiin hin jirtu. Nagaya hin balleessin. Tanaafuu waan jee qaala ba'du salaf alghaalibu alhawaa jee alghaalibu lihawaa namni gartee fedhinnaa lubbuusaa injifate ashaddu min alladhi yaftahu almadinata wahdahu ka kophaasaa gartee biyya takka gartee jihaada godhee cabserra sigalee yoo waliin laalle jechuun hawaa lubbuu tana injifachuu jechuun taphaa miti. Tanaaf Ali ibn Abi Talib waan jee akhwafu ma akhafu alaykum ithnayni jee waa lamaan isin irraa sodaadha. Ta duraa maali jee? Ittibaa'ul hawaa jee. Wa amma ittibaa'ul hawaa fayunsi al-aakhirah. Fedhinnaa lubbuu jala deemuun akhiraa si dagachiifti. Nama hedduu akhiraa nu dagachiifte. Boru iftaani gizee biyya alaa dhaqee salaata odoo jedhu odoo asittuun salaanne jammuma salaati jennee dadhabne namtichi hin dalaganne ka asitti hin salaanne asit taa'een dalaganne ka useetuma taa'ee nyaachuu bare dargaggeessummaan jajjabaan kun kan dalaganne mataa dhaabee danqaraa keessa deemu akkam ta'uu taa'ame dalagatee duniyaan dalagatu ibaadaa godhee akhiraan dalagatu duniyaan dalagatu ayyu musiibatin haadaa. Tanaaf gartee ittibaa'ul hawaa fayuusil aakhira akhiraa nama dagachiiftii jedhe fedhinnaa lubbuu jala deemuun. Ali ibn Abi Talib akkas jedhe. Wa amma tuulul amal hamilee dheerachuun naam hamilee dheerachuun akhiraa nama dagachiifti. Ittibaa'ul hawaan immoo fayasuddu anil haqq haqarraa si deebisti. Fedhinnaa lubbuu jala warri deemu cufti ati hadiisatti himtu hin dhagahu. Quraana irra qaraatu hin dhagahu. Akkana maarree taate biitti maarree gara taate maal yaa akhi gaafni nuti gartee Yahudaa injifannu yoom seete beektaa? Gaafa muslimni bikka takkatti rabbii tokkichatti amanee dhugaan salaata masgiida gaafa guute gaafa gama kitaaba rabbii deebi'e ibidda gartee addunyaatii fi ibidda Yahudaa jalaa baana. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.